qaba. Jaarsi si osoo Mootu miti. Ija isaa dura deemee billi maaliin billi dirqin godhe? Yoo maal billi yeroo si gootu. Jechuun biyya yoo dhiira ofumaa dura deemtee billi dirqin itti goggoote malee. Namni akkana goggodhe hin jiru. Yeroo meeqa isinitti huccuu bal'aatti dhaqee jedhee wanni isinitti iyyuu gisee mara kan maaf. Dhiira yoo akkana godhaa dura deddeemte sanumaaf si ilaala malee waan birootu iyyuu. Ati sakkana naan jette. Ati sakkana naan jette dirqin godha. Ati billi dirqin godha. Amma billi dirqin jettu sana ofirraa hin qabuun. Eessan irra jirti mee? Ati ammoo fayyaa qabda. Maaltu narra jirti jettee gaafattu gajjedhee si haalaa nu barbaadde ati ammoo. Ati immoo na galagaltee obboleessi garagalaa miti ta'a. Akkas jechuun hin qabdu kaa'ida. An akka wanumaan na sababan malee hajaartii isaatu kiyya caala. Naaf sababanii wal lolanii akkasii sababa kiyya irratti na jala deemtu malee maarree itti anis keessaa hin matu bakka waa dalagu jira. An obboleettiin kee qaalii wanni si Ati yeroo san gad jette moo ol jette akkam si arge? An asii kophee fudhadha jee gad jee waa Qaalata qabda. Dhiira dura deemtee taniin akkana jechuun qaalata. Akkamittiin fudhadha kophee asii fudhadha. Kophee fudhadhu dhiirti si agartee taa'ii fudhadhu. Maaltu ati si garsiise kana laalaa? Kanuma kan wanni an jedhaa jiru inni gajjettee na argee isa dura gajjette. Maatu dabbaa kan kee ija dhiiraa fuulduratti ol galabbate. Nana mantu anumaan galabbatne wanni galabbatame tokkolleen hin jiru. Rabbi si haa galabbatu jechuun illee fakka si qabaare. Jaarsa jaartuu wal lolchiise ujjaati dhufte jaarsa jaartuu walitti kaatee inni kan kee kan argee sa'aa digdama ofittuma. Itti yaayuu isaa miti anaa yogguu sii akkana wilwil godhu kana argu liblib na jette. Liblibii liblibii kottu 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 kottu. Kana osoo gadi Eessa? Kana osoo gadi hiite jaarsi kee waa'ee liblibii naa jiru laala gadi hiite. Ee liblib hin jettu liblib hin jettu dabbaan tele dirgin bilic hin jettu laala akkanatti baala. Agartee? Sin jedhu amma deemiitini ofirraa rafiitini yeroo jaarsi kiyya na bira jiru akka akka ol seenayyee jaarsi kiyya badaadha laala. Jaarsi kiyya badaadha beetee liblibii kana baay'attuu isaallee liblibsu godha deema. Obboleettiin tuni illee garagaltee ammaan tana sababa isaaniitiin akkana duranti obboleettiin jechuun nama garagaltee obboleettiin zamanaatis akkanumaatii miti dhiise rabbumaan qabaani. Sanumaa jaarsumii fi tirraa na shakkuu eegalte akkamiin na shakkiti si yoo waan feete jaan waan obboleettii isiiti. Maaltu isaan mana isin na gube isin jaarsa qabdi firraa hin deebi'an dalagaati jettee bi'a. Eltaan sa'a kana ammaa gorsima ciiste mala si goota. Kaatee waa hin tuttuqtu sa'aatiin kun sa'aatii soomanaatii kan ka'e waa tattalegi ka. Ofirraa ciisaa sitti qomallee hin qaafattu. Mataan na dhukkubaa jira. Ee mata si dhukkuba amma garree ka'e ani amma ka'e ka'e ofirra. Ka'e siin ji'a kaa'ame ka'e waan gargaari ka'e maal taate natti aarte moo maal maal taate mee akkam taate iyyee naaf naaf hin galle hin aarte sin. Kanaaf kaa'ammattee raftuuf jaalala si qabe. Jaalala maal haasawaa obboleettiiti? Jaalaluma akkana nama godha kun wanni nama mammachiisee rafisu kun jaalala malee. Yaadaan na jiraan na dhiisan jaalaltu. I love you jechuudha. Ka'e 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 waa ta'e nama na qaqqaarsa ka'e ka'a. Sana dhiisi kaa maaliin dalagaa miti rafeetiin xiqqishoo deemfirraa rafime. Deemfirraa rafe xiqqishoo boodaan dhufa gabbeetiin dhufa. Xiqqishoo qilleensa fudhadheetiin waa sii fidee achumaan dhufa deemsee ni dalage. Seem deem obboleettiitii yaa barate. Ati amma natti mufatte natti aarte jechuudha. Lakkee asitti. Lakki natti aarte ani jechuun kaa obboleettii si gorse malee waan biraan illee miti. Yoo natti aarte illee haa heerumaa numan dalagadhaa naaf jaarsi kee qofaa yooma takka wanni nu rakkisu hin jiru. Waan takki ta'e isa godhu jaarsi kee hangaa qollee obbole yooma takka rakkoon hin jiru. Yoo natti ka aartu taate jechuun wanni ani asirraa hiikkadhu sin jeef yeroo ramadaanaa qalbii namaa kan fuune. Dhiira tana hin hin beektaa miti duuba kana waan isaan barbaadan hin beeku duuba kana laalan duuba kana qoricha isaan isaan isaanii qabu isaantu beeka. Baran kanaaf inni cuga hiike duuba kana itti mul'iste haa isaan illee maatillee maasiyaa seentaa baraka isaan hin beektaa mire dhiira maal jeesitti hima duuba isheen. Ijji jaraa kun duuba kana uumina fakkaatu uumu duuba kana isaan argatan isaantu beeka. Dhugaati. Arra boodeef duuba garagaleetiin deemaayyee. Akka jarri duuba hayyana garattiin gama duuba garagalee deema. Akkana sin jaamala obboleettii tiyya qaali yeroo ramadaana laal kaawwan gurguddaan jiraa miti yeroo kaan aadiidhaan illee ofirraa akka fedhan haa ta'aniitiin yeroo ramadaana kana dhoysi sin jeeqa duuba kana hin beektaa mire waan jiru jiraachi. Yeroo kaan adiidha duuba kee jaarsa kee fuulduratti illee moo? Jaarsa kee fuulduratti yoo min jedheen ala keessa yeroo gadi baatu sin jee mana jaarsa kee fuulduratti sin hin jenneen. Hayyee tole naaf galee gaarii nyaanna kee. Maal taate? Mataa wayii na dhukkubaadha waan ta'eef hin beeku. Eh? Mata na dhukkubaadha. Akkam si godhu? Akkam na guggodhu waan beekne mata na dhukkuba xiqqoo. Mata si dhukkuba. Rabbi si haa fayyisu. Duuba akkanuma namaan jeeni kiniina wayii taatu gabbaatee naan fuutu. Kiniinii amma sa'aatii kanaan isaa si hafuuf yeroo sodaachisaadha. Kottu as ta'a as ta'a as ta'a as ta'a. Tokkumaa bakka. Achi ta'a as ta'a. Tokkumaa bakka asiin taa'e koo wal jijjiirra. Xiqqoo xiqqoo duu. Gadi siqa. Gadi siqa. Gadi siqa itti qabdisi. Mataa waan isin kuusaa waan birootii baate. Itti qabdi. Obboleettii kee ta'uun dagatte si wanni mataa si kuusaa jiru waan birooti. Maal laal? Ko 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 asiin taa'e ko asiin taa'e ko ko ko. Maal isaati kan kun? Waan taane. Amma dubbiin isii jiriin mee nu yaas kaasuu qaba bitachuu barbaada wajjii waa bitanna ta'ime nu yaas aboo mataan na dhukkuba rafuun barbaade jettana na balbalu jira reefu kamiin siin jee na dhukkubu siin hin jenne bar akkumaan gabbee sagaraa seenatee si dhufe deem. Maal bitachuu fedha ati taa'e ana deemee si bita. Laa waan ati beektu miti waan hajatti yaadu waan mana keessa waan xixiqqoon jira miidhee san deemee bitachuu barbaada beekte ati taa'e. Rakkina maaltu jira yoo inni natti himte dhaqee si bita waan Laa fedha. laa laa galatoomii galatoomii habiibii kee habiibii mataa. Kanas deema gaariidha. Ati kan wajjin jenna. Anna dhukkubaan irra fadee mati firraa inni dhonna dhukkubaan na dhukkubu jira. Mataan na dhukkuba. Ana Seeneyyee. akkam dhiifama maal taate mataa si dhukkuba? Dhukkubu jira bar. Garuu waan ka jedhu dhiifama nurraa ta'e nutti aartee si dhukkuba maali? Ana jaartii tiyyatti aarte? Lakkii lakkii uuma biroottiin aaree isinitti kamittiin aara? Maal suuraa sanatti hima? Eessa kutte jaartiin ta'e? Bakka jettu isaan kutte kaasuu maal jette baate na garan kan. Uff amma xiqqoo si harkinaan narraa wayyaa'e bar. Yeruma isiin nakkaa itti faana dhukkuba bara obboleettiin. Hayyoo maal rakkoo qabaree yoo kana argitee fayyiftu taate xiqqoo si bira gattaa ana laali kaa'uu sirraa gad. Akkas wayyaa duuba. Ee. Hayyee taa'e haanni irra faa dhangaati kan na bira teessu kan hirribni naanaa kutu. Kan si bira taa'ee si raffisu immoo daa'ima wayii taate maal si raffisu? Akkuma daa'imaatiin na laale. Kan na laaltu daa'iman fakkaadhu. Dhugaan fakkaata irratti akkas ilaala. Taa'i taa'i natti hin kalaa'in yeroo ramadaanaa taa'i. Badisi osoo as teessu obboleettiin tii wayina dhufti. Eessa kutte gallaa limeen Isiin akkattuu na shakkiti booda waan biraa seeti yaa buleesoo. Akka shakkine duuba amma akkam godhame. Duuba kanaan firraa mura kaasila duuba kana diddiisiini. Akkamiin ta'a dhiiroo? Maal gootaa murtaa miti dhiisi duruu muramtuudha dhamte. Maaltu murame hin jirti bar. Hin argitu kunoo qabaduu laal. Mee? Qabaduu laal kunoo. Ee hin jirti akka Ni jirtiimi? Wayi bar ni jirti. Taa'i taa'i nan tuttuqini taa'i taa'i. Gattaa'i nan tuttuqini gattaa'i. Gattaa'i jaartii si dhufa. Maal rakkoo qaba? Aboo gattaa'i kaa. Aboo gattaa'i hin jeefa. Taa'i kaa. Taa'i. Taa'i hin jeefa. Asi dhukkuba. Hayyee bar jarri asii ba'an san ka akkasin na bilbilanii dhiifama na gaafatanii lakkii waa sirraa miti wanni hundi manaa kalaxee naan jettee yeroo. Eenyu isin maammoo afaan misiiti immoo? Haa anaaree. Maal isin jette duuba? Dhiifama sittiin balleessee jaarsi kiyya akkana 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 duraanuma amala isaatii sirraan sehee diliin sirraa dhiqadhee soomana abbaleetii tiyya soomanni bahuuf deema du'uu jiraadhuun beeku dhiifama naa godhi irra naa dabrii naan jette waa hunda irra sii dabre dhiifama sii godheen jeen anis sii saamee hin jeen anis onnee irraa ka'eetiin saamaa nama tokko ka dhufee dhiifama na gaafate dhiifama hin jaan. Goos namni dhiifama nama gaafatu ramadaana rabbi si haa dhiisu illee akkasumatti. Dhiifamni isaanii dhiifama gaafachuun isaanii waan guddaa. Ati illee dhiifama jedhiin qaata walii gisee osoo isaan jala bahuu baatan gisee isaan akkasitti loltee itti fiidu isaan osoo waan godhe. Ati illee dhiifama gochuu ni qabda yeroo ramadaana keessa. Dubbii ajaa'ibaa qabdanii fincaan na qabee na qabee na qabee na qabee duuban taruu ga'e. Duuba kaatee firaa hin toltu maal siraa? Fincaan maal taatee hoo? Maa baadhattee deete? Fincaan qabattee booda kalee na dhukkubee cinaacha bitaa irratti si hojii ciisuu hin danda'u naan jetta. Ka'ee fincaan. Na qabe fincaan qalbii miti jedhe. Fayi fayi obboleettii tiyya qaalii fayi fayi akkas hin dhukkubne. Fincaan moo? Ka'ee. Deem deem. Moora fincaan. Way akkiin jeera. Egaa. Mataa yeroo jaartiin jedhu siqee. Ati nu qabsiiftaa akkuma baranne sanitti dho'isaan bakka sanitti wal agarra gizee si man jedhe. Narraa Way dho'isa. Haysanuu soomanaan kan dogoggore sharriidhaaf asanuu kiniina naan binne yoo ilmoon akka tasaanatti haftee yoo sharriidhaaf. Guyyaa takkitti sitti hafte ilmoo. Hayyaa sekoondii tokko nama haftii ba guyyaa tokko jettaa guyyaa sadi guutuu wal agarree barnaaf akkasi kiniina tokkotti illee naan binne. Na dhageetta amma gizee biroo haasofna dubbii dhaabiti. Jaartiin xiyyan dhufte achi deebi achi deebi ka'i. Kana jettee akka nu ulfoon immoo sitti hime ka'i. Obboleettiin maantii moo obboleettiin tiyyattu waan akkana dalage. Isoo akkanatti na ajjeesa malee inni dhiisu. Maaltu dhufu jirti Ol ka'i. jira. Eenyufi? Maaltu jira kun? Wal gitee akka tasaa amma. Egaa. Ati obboleettiin tiyya waan isin haasoytan hunda waan ati isin haasoytan hunda dhagayeetiin. Maal dhageesse? Maal dhageesse? Maal haasofne? Maal dhageesse? Kijibtu jarsii hojii rafte. Ati maal? Ati maal?